بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وأسوتنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، عليه من الله أفضل الصلاة وأزكى السلام. أما بعد، obboleeyyan aakhiraa، daawwattoota keenya Hamilton TV jaalattoota warra isa hordoftan, salaamni Rabbii, rahmanni Rabbii isinirra haa jiraatu. Barakaa duniyaallee ka aakhirallee Rabbi isin haa badhaasu. Badhaasa ufii jaalatu Rabbi isinii haa kennu. Karaa halaarra warra deemu, karaa haraaratirra warra dhaabbatu Rabbi isin haa taasisu. Naggaadeen tokko yoo nigditti seenu waa sadihiituuyyuu isaaf isarra jira. Tokko dunyaadha, lammanni dalagaadha, sadaffaan waan dalage kanarratti tirfi argatudha. Naggaadeen kamuuhu yeroo dalagaa nigdiitti seenu, aalama guutuu keessatti har'allee tahee duris, wanni inni barbaadu mata dureedhaan dunyaadha. Jammartilleef horoo kana eega guddisellee wanni inni itti barbaadu dunyaadha. Qabeenyatti barbaada. Qabeenya jechuun lugaa Arabaatiin maala jedhama. Inni kun cinqaan malee, rakkinnaan malee yeroo hundaa hin argamu. Horoo kana yeroo walitti qabee dalagu, wanni inni barbaadu kanarraa tirfi argatudha. Dalagaa, qabeenya, tirfi. Tirfi irraa argatudha. Tirfii kana yoo hin argadha jedhe namni muslimaadha, maarree tirfiin kun akkamitti amantaa keenya keessatti akkamitti argatuu danda'a? Dunyaan inni ittiin dalaguu qabu maali jechuu kana beekuu qaba. Maala, qabeenyi maala jedhama luga Arabaatti. Maaliif maala jedhama jennaan, waan qalbiin namaa itti dabduuf maala jedhaniin. لأن القلب تميل إليه، qalbitu itti dabaaf maala jedhaniin. Xabiicaa namaattu itti dabaaf maala jedhaniin. Warri Abu Haniifaa, madhabni Abu Haniifaa faa kanaan fassara. Waan silaa ol kaahatuun dandahamu yeroo hajaa fudhatuuf. Waan silaa agartanii namaa waa oolu, taqwiima ka qabu, ka qiimaa qabu. Yoo shari'aan heeyyamtee itti dalagadhaa jette, kanatuuhu maala jedhama. Maalli, horoon kuni yoo argamee jedhe, ka inni maala jedhuun, ka inni qabeenya jedhamuun yoo shari'aan qabeenya jetteeni. Yoo shari'aan lakki qabeenyan tahu jetteen, qabeenyan tahu. Kanaafu wanni akka farshoo, wanni akka karkarroo, wanni akka baktii, wanni akka horoo dhalaadhaan nyaatanii argatanii kulliin kanaahu ليست مالا متقوما. Horoo shari'aan kenna qiimaa kenniteef miti. Qiimaa wayituu hin qabu. Kanaafu yoo shari'aan hin heeyyamin, yoo shari'aan hin heeyyamin, dunyaan jedhamu akkanuma argatan maaf dunyaa hin jedhamu. Dunyaan kunis kammaan shari'aan heeyyamte kun lamatti qoodama. Maalidhaan? Tokko qiimii jedhaniin, tokko mislii jedhaniin. Qiimii fi mislitti qoodama dunyaan kun. Mislii jechuun fakkii ka qabu, ka fakkiin akka isaa hin jiru. ما يوجد له مثل في السوق. Waan fakkii gabayaa keessaa qabu. Fakkiin isaa gabayaa keessa ka jiru. دون تفاوت به في التعامل. Wal caaluun maletti, maal keessatti, bittaa gurgurtaa keessatti wal caaluun maletti yookaan ta'amula keessatti wal caaluun maletti fakkiin isaa ka jiru. Qamadiin qamadii, midhaan midhaan, xaafiin xaafiin, garbuun garbuun kanatti ka jiru. Bittaa mootuu miizaanaadhaan, safarriidhaan, lakkoofsaadhaan, waan akkana akkanaatiin akka isaa ka jiru. Amma fakkeenyaaf akkuma amma dubbadhe kana, killeen, uffanni, wanni adda addaa kun ka qiimaa qabu ka jiru. Lammanni ما لا يوجد له مثل qiimii jedhaniin. Waan fakkii isa fakkaatu gabaa keessa hin jiru qiimaa malee. Takkaahuu hin jira, laakinnahu qiimaa isaatti wal dhaba. Fakkeenyaaf horii fi akka warqii, warqiif horiin tokkoo miti. Qiiman isaa wal dhaba, fakkilleen tokkoo miti. Horii horiin hin bitama, zahaba zahabaan hin jedhama. Yoo kana lamaan malee hin jirre qiimii jedhaniin. Amma faa qiiman isaa waa hunda keessatti wal dhaba. Ka fakkii qabu inna almithli yadmanu bimithlihi cinda al-i'tidaa bikhilaaf alqiimi fa innahu yadmanu biqiimatihi. Kana wanni maala kana lamatti qoonnee mithlii fi qiimii jenneen, tokko kama fakkiin isaa jiru, tokko qiiman isaa jiru ka jenneefi, ka fakkiin isaa jiru suni yoo ka namtichi naggaadichi balleessu taate, yoo isa jalaa ka badu taate, fakkii san kafala. Fakkiin waan isaa akka isaa waan jiru fakkii san kafala. Kammoo fakkii hin qabne san immoo qiimaa isa kafala malee fakkii eessaa fuudhare? Fakkiin isaa waan hin jirreef qiimaa isa kafala. Ammallee horoon kun gara biraatiin ammallee maalitti qoodama? Ila caqaarii wa manquul. Horoo fuudhanii deddeemuu ni danda'an, bootaa kaafatanii fudhatanii deemuu ni dandahanii fi horoo bootaa takka hin kaane. Fakkeenyaaf wanni bootaa takka siisuu hin dandeenye akka dachii, waan dachii irra jiru akka ijaarmana fa'aa aqaara jedhanii maqaan isaa. Kuni dunyaa bootaa takka socho'uu hin dandeenye. Mana jaarmaa manaa bootaa sanii siisuu hin danda'an. Dachii bootaa sanii siisuu hin danda'an. Kunis horoo jedhama. Laakiin horoo bootaa takka akkaani. Bakka san irraa ka socho'uu hin dandeenye. Aqaara jedhaniin maqaan isaa. Yookii manquul jedhaniin horoo bootaa sanii fudhanii bootaa biraa geessuu danda'an. Huwa kullu maa amkana naqluhu wa tahwiilu. Waan mijjaahu maaliin bootaa kanaa kaasanii bootaa biraa fiduun, achirraa kaasanii bootaa biraa fiduu ka mijjaahu, kunillee gara kanaatti illee ni qoodama horoon. Horoon kam gidee hunda harkatti qabatanii deemanii osoo hin ta'in, ka gidee garii qabatanii deemanillee, ka taa'ullee, ka hafullee, kana hundatti qoodama. Wa'alaa kulli haal horoon kun maalal caammittu jira, maalal khaasitu jira. Horoo hawaasa ka mootummaa, fakkeenyaaf hawaasa guutuu qaba. Horoo abbaa qofa dhuunfatu jiralleedha. Kunniin illee nafciin ka faayidaan isaa caammittu jira. Akka karaa, akka fakkeenyaaf dildiloota adda addaa, wanni adda addaadha. Kunniin waan akka karaadha, waan akka dildilaa, waan akka bishaan dhuganii, birkaa adda addaa, kunniin maalal caammi jedhamu. Horoo nafciin nama hundaa fi namni tokko isa handhuurfatuun hin ta'u. Amma karaan kiyya jechuun hin ta'u. Dildilli kun kiyyuma malee namni biraa irra bahu hin ta'u jechuun hin barbaachisu. Li'annahu kun hin qeebalu nama biraa fudhatu. Tokko immoo maa yamtani'u fiihi tamliik wa tamalluk illaa limusawwigin shar'i. Waan shari'aa yoo heeyyamte malee mallakatuu hin dandeenye jira duniyaa kanarra. Fakkeenyaaf akka dachii owqaafa waan waqfiidha. Waqfiin abbaan fedhe osoo dhufee hin fudhadha jedhe mallakatuu hin danda'u. Yoo beeytal maal hin tahi malee. Yoo baankii islaamaa yookaan bootaa islaamni kaawwatu yoo tahe malee namni tokko handhuurfatee ufii handhuurfatuu hin danda'u. Gariin immoo ka kana malee jiru ka handhuurfatuun danda'amu ni jira. Namni tokko dunyaa tokko sababaan inni argatee handhuurfatee yookaan abbaa itti tahuu dandahuun waan tokko wad'u lyadi ala shay'i almubaah alladhi laa maalika lahu. Waan abbaa hin qabne tokko dura qabatu. Fakkeenyaaf dachii xafi wanni tokko irra hin jirre yoo ka'ee harka ofii irra kaayee haxiratee qonna itti jalqabe ka isaati. Handhuurfate asumaan. Kuni waan milkaa hin qabne, waan hin handhuurfanne, waan abbaa hin qabne tokko yoo itti abbaa ta'e, fakkeenyaaf bineensa huura keessa jiru yookaan meeshaa lafatti gatamee bootama adda jiru kanneen yoo agartaniitiin hin jedhe ka isaati. Lammanni karaan inni mallakatuun karaa waliigalteeti, bittaa gurgurtaati. Karaa waliigaltee bittaa gurgurtaa, karaa gabaa, garaa waan biraatiin, karaa kanneen kennaa adda addaa karaa kanaan handhuurfata. Sadaffaani karaa dhaalumsaati. Dhaalumsa. Dhaalumsa jechuun abbaarraa dhaalaa, obboleessarraa dhaalaa, namoota irraa haa ta'u ka dhaalu karaa dhaalinsaatiin. Kuni karaan namni horotti gahuu danda'uun karaa sadiin kana. Yookiin qabeenya namni tokko isa mallakanne tokko fudhatu irra fudhatu takka. Takkaahuu isa akka dachiifaa jenneen, takkaahuu karaa bittaa gurgurtaatiin waan kana handhuurfatu, takkaahuu karaa dhaalatiin handhuurfatu. Karaa sadiin kana malee dunyaa handhuurfatuu hin danda'u. Dunyaa tokko ol ka'ee yoo karaa sadiin kana malee ka'ee ani dunyaa kana kiyya yoo ka jedhu taate, karaa dharaatiin dunyaa namaa fudhate. Karaa dharaatiin dunyaa namaa fudhate malee karaan dunyatti gahanii karaa sadiin kana. Kennaa adda addaati illee dubbannee jirra. Hayxi dunyaan namni fudhatee handhuurfate kana karaa sadiin kanaan yoo handhuurfate, dunyaa yoo itti gahe, naggaadeen tokko dunyaa yoo ka argatu taate, dunyaan kuni haqa of keessaa qabdi. Haqa dhuunfaa of keessaa hin qabdi, haqa Rabbii of keessaa qabdi, haqa jamaa'allee, haqa hawaasallee of keessaa qabdi. Dunyaan inni handhuurfatu kun haqa meeqa of keessaa qabdi? Haqa sadi. Haqa dhuunfaa. Haqa dhuunfaa: فلا يحل مال امرئ مسلم, namni handhuurfataa tokko malli dunyaa maka jennu kun haqa nama sadiiti jenni. Tokka haqa nama dhuunfaati, takka haqa nama hawaasaati, haqa hawaasaati, takka haqa Rabbiiti. Dunyaan yoo haqa dhuunfaa taate, isii fudhatuun yoo inni namaa kenne malee hin ta'u. Isarratti dirqamaadhaan isarraa fudhatulleen hin ta'u. Hatuun hin ta'u. Yoo hate harki isaanii murama. Karaa agartaniitiin himmootu saamicha adda addaati yookaan isa jalaa butuutillee hin ta'u. Kanaafu yoo namni tokko dunyaa dhuunfaa ka fudhatu taate, amantaan keenna qixaaxa akka malee jabaadha dunyaa kana, dunyaa namticha abbaa dhuunfaa kana, dunyaan isaa akka eegamuuf irra keette jechuudha. Sanirra hannaa yoo ta'e harki isaa muramu. Yoo agartaniitiin himmootu karaa biraatiin tahe, gashii waan adda addaatiin ta'diira isa agartanii isa qixaaxu, hidhuun tahee, tumuun tahee, waan biraatiin tahe, horoofaa irraa fudhatu tahe. وفي جواز العقوبة المال خلاف مشهور بين أهل العلم، والقول بجوازها قول متوجه. Namni horolleen namna horoo namaa miidhee waan adda addaa godhe, horolleen isa qixaaxu, mallaqa irraa fudhanii, oloma'ni wal dhaballee haa qabaatu, garuu jawaaza bakka isiittu irra gaariidha, hin bakka jechuun. Kalammata haqa Rabbiiti. Asliin horoo keessatti horoon kun horoo Rabbii ta'udha. وآتوهم من مال الله الذي آتاكم, حق ربيتي. وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه, حق ربيتي هورون. معنى كان ومقتضى هذا الأمر أمران: التصرف في هذا المال على وفاق الشريعة وإخراج الزكاة الواجبة، فالفقراء شركاء في هذا المال مما يستحقونه من الزكاة. حيث ربي دنيا كيستي يوكا حق ربي تاتو تاتي هي سف كنما akka shari'aatti zakaan irraa baafama. Kana malee namni biraa ol ka'ee haqa Rabbii isa illee fudhatuu hin danda'u. Haqa Rabbii eega taate, dunyaan haqa Rabbii eega taate, ol ka'ee akkanumaan fudhatuu hin danda'u yoo akka shari'aan jetteen hojjete malee. Tokkoffaan karaa inni fuudhuun karaa zakaa irraa baasu tokko, lammata karaa shari'aan isaa heeyyameen, sadaffaan haqa jamaa'aati jechuun ka ummata guutu. ومقتضى هذا الحق تقديم المصلحة العامة على المصلحة الخاصة عند التعارض. يو مصلحان عامة في خاصة والأبد إني كعامي وانتف كأمتا وانتف أمتا إرى دبر مصلحة نما قوتوتو إرى درفما نما قوتو إرى كينما نم tokko. Fakkeenyaaf dunyaa karaa, fakkeenyaaf karaan مال العام jenne, dildilli مال العام jenne. Fakkeenyaaf مال العام jechuun horoo nama guutuu, nama cufaa, namni baay'een ummanni guutuu walitti qabu. Namni tokko ka'ee kiyya osoo jedhe isaa kennamuu hin qabu. Nama tokkoof godhamuu hin qabu. Nama tokkoof gadhiifamuu hin qabu. Ummataaf kennama malee. Kanaafu dunyaan akka kanatti qoodama. Dunyaa tokkoffaa maaltu dunyaa jedhamallee ilaallee jirra. Lammata sababa karaa dunyatti gahanii illee ilaallee jirra. Namni karaa kamiin dunyatti gaha? Sadaffaa hayxi dunyaan kun haqa nama meeqatti illee dubbanne. Haqa nama dhuunfaa, haqa Rabbii, haqa maaliti? Sadaffaan haqa hawaasati jenna dunyaan. Eega kana geessine, namni nagditti seenee naggaadee jedhu kuni dalagaa jedhama. Dalagaan inni itti dalagu kuni waan ilmi namaa olii gadi oofu. Rabbiin kennallee وقل اعملوا فسيرى الله عملكم, dalagaa Rabbiin dalagaa keessan arguuf jiraata jedha. Rasuul عليه الصلاة والسلام dalagaa irratti nu kaasan, hojii hojjetu irratti, akka rizqii barbaaduu irratti, karaa kanaan. Karaa rizqii barbaadan nu heeyyama godhanii Rasuul alayhi salaatu wassalaam itti kaasan. Maal jedha Rasuul alayhi salaam? Maa akala ahadun xa'aaman khayran min an ya'kula min camali yadii. Namni nyaata khayrii ta'e, caalaa ta'e, bareedaa ta'e harka dalagaa harka isaatirra ka caalu nyaatee hin beeku jedha. Kasbii harka isaatirra ka caalu nyaatee hin beeku jedha. Wa inna nabiyyallahi Daawuda kaana ya'kulu min camali yadihi. Nabiyyallahi Daawud dalagaa harka ufiitiin dalage kasbii isan nyaata malee naman kadhatu, namarra waan barbaadu. Nabiyyallahi Daawud kasbii harka isan nyaata. Caalan namaa jedhan nama waan ufii carraaqe nyaatu jedhan Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Idan dalagaa keessatti wanni barbaachisu maayin al-ikhlaasu wal mutaaba'a. Niyyaa toluu fi karaa Rasuula alayhi salaatu wassalaam irra deeman jala deemudha. Wajhii Rabbii barbaaduudhaan. Dalaguun shari'aa keenya keessatti hukmiin isaa maali yoo ka jennu taate, dalagaan kasbii dalaguun hukmiin isaa maali amantaa keenyatti? Ka'anii naggaadatuun hukmiin isaa maali yoo ka jennu taate, العمل فيما لا تقوم حياة الإنسان إلا به فرض عين. Dalagaan waan isaan malee jireenyi namaa gadi dhaabbanne yoo ka ta'u taate, nama hundarra dirqama dalaguun. Nama hundarra dirqama. Waan yoo namni baay'een dhaabbateen namni birallee jalaan jiraatuun ka mijaa'u taate, fardu ayni jedhan, fardu kifaaya jedhaniin. Fardu kifaaya jechuun yoo namni hanga tahee dalage nama kaan irraa ni kufaa. على كل حال هو يدور بين فرض عين وفرض كفاية. Dalagaan kasbiin nigdiin waa naggaduun kun takkaa dirqama nama hundarratti yookaan agartaniitiin immootu dirqama nama hundarra osoo hin ta'in nama tokko tokko irratti. Yoo namni isaan dhaabbatu hin jira, osoo namni guutuun, fakkeenyaaf, osoo namni guutuun dalagaa dhiisee ka rafu taate, ka nyaata dhiisee dalagama dhiisee ka taa'u taate, namni hundi maas taaya. Dalagatti Rabbiin nu ajajee jira. Kanaafuyyuu والتوكل على الله لا يعني القعود عن العمل. Rabbi irratti hirkatuuni dalagaa dhiisanii harka maratanii taa'u miti. Sababaa waan kanarratti geessu dhiisu miti. فإن هذا هو التواكل المذموم. Kun immoo tawaakula jedhaniin, tawakkulan jedhaniini. Rasuul alayhi salaatu wasalaam لم يأمر الناس بالخروج عن رزقهم ومكاسبهم بل أقرهم على ما يرضاه الله منه. Rasuulli nama waan inni irra jirurraa bahan jenneen, dalagaa san akkasumat irra tura. فلا سبيل إلى ذم أسباب المشروع. Dalagaa khayrii nigdii kana arrabsuun barbaachisaa miti. Rabbiin kenna Qur'aana keessatti رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. Ka Rabbiin arrabse, dalagaan Rabbiin arrabse, ka Rabbiin eeybesse, dalagaa khayrii irraa nama shaagaltu. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع. Yoo hin shaagalin, nigdii yoo hin shaagalin, khayriidha, bareeda. Zikri irraa yoo hin shaagalin, bittaa gurgurtaa yoo khayri irraa nama hin shaagalin, bareeda. Yoo nama ka dhoorgitu taate, ka nama shaagaltu taate immoo jibbamtuudha. Kanaafu والعلم والعمل في الإسلام لا يقومان، لا يقومان، لا ينفصمان. فلا بد للعامل من تعلم أحكام الشرعية المرتبطة بمهنته حتى لا تزول به القدم. Beekumsaa fi dalagaan nu biratti addaan hin bahanii. Kanaafuu namni beekaa, namni naggaadee tokko beekaa tahuu qabaa. Kanaaf warra beeku Rabbi nu haa taasisu. Dalagaa kanarratti warra dhaabbatee guyyaa qiyaamallee Rabbiin biratti milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Maqaan koo Muhammad Hussein Said jedhama. Bakki irraa dhufe magaalaa Shanooti. Magaalaa Shanoo keessa dura taa'aadha. Majlisa kanaaf dura taa'aadha. Rabbiif galata galchuu qabna. Ni'imaa guddaadha kun, نعمة عظيمة. Maqaa diiniin Hamiltan kunoo asitti. Hamiltan jechuun akkuma obboleeyyan keenya dubbatan hamileedha. Kunoo mataa isaa if dandahee mana namayyuu seenee da'waatti godhaa jira. Dubartiin osoo hin hafne, dargaggoonni osoo hin hafne, abbootiin hunda diin kana gargaaraa jira. Rabbiin osuma beeku diin kana ana tiise jedheedha duraanuu. Diin kana tiise kanumaan jechuudha. Inshaallah warra keessatti argamu nu haa godhu. Hundin keenya obboleeyyan keenya ka keessaa ka alaa akka keessatti argamnu sinin jedha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله walitti deebinee jirra. Khayrii keessa nuuf jiraadha. Namni naggaadee tokko waa sadi isaaf barbaachisa jennee waa sadi barbaada. Dunyaa, dalagaa, dunyaa, tirfiidha jenne. Amma tirfiin waanuma namni barbaadurraayi. Tirfii argatuuni shari'aa keenya keessatti karaa godhamaadha. Hin baqqa'a. Namni yoo tirfii argate hin dhoorgamu. Waan naggaade irratti, waan hojjete irratti tirfii argatuun barbaachisaadha. Yoo karaa haraamatiin taate malee tirfiin kun. Tirfiin kun yoo karaa haraamatiin argame malee. Yoo karaa haraamatiin ka argamu taate dhoorgamaadha. Ribxiin tirfiin kun ka karaa haraamatiin argamu, fakkeenyaaf karaa waan haraamaa yoo naggaade, yoo waan haraamaa naggaadee tirfii achirraa argate, tirfii waan haraamatirraa argamu haraamuma. Tirfii waan haraamatirraa argamu haraamu. فكل ما تولد عن طريق الاتجار في الأعيان المحرمة فهو كسب خبيث. Wanni karaa haraamatirra dunyaa haraama naggaaduun, tirfii waan haraama dalaguudhaan argame, tirfiin sunillee akkasumatti haraama. Tokko lammata, wanni inni bitee gurgure sunillee, bittaan isaa, gurgurtaan isaa kunillee faasida. Namni fakkeenya farshoo naggaadu, waan nama hadoochu naggaadu, karkarroo naggaadu, yookaan waan nama miidhu yoo ka naggaadu, dhugaatii nama miidhu yoo ka naggaadu taate, yookaan dawaalee nama miidhu yoo ka naggaadu taate, waan kanarraa tirfii ka argatu taate, kulliin kana waan haraama ta'eef tirfiin isallee akkasumatti haraama. Tirfiin kanarraa argame. Fakkeenyaaf tirfii ammallee haraama ta'u keessa yoo nama gashii godhe, nama dagee yookaan meeshaa eybii qabdu dhoysee karaa kanaan ka argatu taate, tirfiin karaa kanaan argame guutuun tirfii haraamatitti lakkaa'ama. وكان سلف الصالح رضوان الله عليهم يرون إظهار عيوب السلعة من النصيحة التي هي جماع الدين، والتي كان يبايع النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه عليها، ولا يرون أنفسهم متنفلين ببذلها. سلفني كينا رحمة الله عليهم ورضوان الله عليهم، ربي سانرها جالة ور أسندر دور صحابة إرّا تابع توتا إرّا ماليادا عيبي ملئسون ميشا كيست مو ميشان عيبي قب عيبي سم ملئساني هنو عيبي أكنك أبا وان أكنك أبا ميشان كوني جتشون يوكان واني أني غرغر كانك أبا عيبي أكنك أبا جأني ملئسون نسيها رسولا أصحاب الرسول عليه السلام بايعت رسول الله النصح لكل مسلم كجد إسا كيس أولا نسيها لا تولنا براتي يادو كيس أولا. كنافو كوني وان سنة دلغني متي واجبا سنة وان دلغني متي درك أما. كنافو رسول عليه الصلاة والسلام الدين النسيها. قلنا لمن يا رسول الله؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامته. نسيها إن في جنان نسيها يجو إرادة الخير للغير، تلتي نما براتي في يادو، تلتي نما براتي في أولو، نما أكا في يادو، نما براتي في يادو تتو ما جرم نسيها جرم. كنافو نمني كوني جرا نما دقي أي بي أيسيتهون كن ديني نسيها أبودا، نسيها أبودا حرامة. ترفين كرر أرقم تلي ترفي حرامتي. أكو مثلا ترفين كرا غبن الفاحشين كأسين جنة دبنة دبرة غبن الفاحش جتشون ملك وان آدان تهينين ملك الرد دبلتي غرغرو يوكان قدي بوسي بتو نما قوومسي كرا نما قوومسوتين ترفين قدان أرقتلي دنيا حرامتي. ترفين سن أغرتني ترهن موتو لالكاتي هو ترفي دنيا حرامة ترى أرقمي حرامة قبن الفاحش يوتي كن اللي إرى إيقو قبا. أما اللي ترفين ميشا قدي نمتي ومن أنفا وانا دادا قدي نمتي وددي بتني أولكاهني ترفي قد إركاوتني قرقرة ترفين كل حرامة. مالف احتكار وان حرامة وان نما ميد وان تيف إسا احتكار قرون قوتنا ما أولكاهن إسا أغرتني تنمو هجتو وان كان حرام وان تيف ترفين كان الرا أرقم اللي حراما. كنافيو Tirfoonni akkanaa kun haraamata. Amma immoo kanatti yoo kunniin haraama ka jennu taate, walumaa galatti wanni shari'aan haraama godhe irraa tirfiin yoo ka argamu taate, tirfiin sunillee haraama ta'a. Kana naa beeka, akkanatti namni waan haraamaa dalage tirfiin isallee haraama. Ka gurgure lakki, maal ani meeshaa gurgure sani malee tirfiin halaala, tirfiin dalagaa kiyya jechuun ta'u, wanni waan haraamatti irraa dhalate haraamuma, waan isarraa tirfiin argame haraamuma. Kana beekanii naggaadin akka itti deemuu qaban. Lammata wanni haasofnu hadda al'aclaa lirribhi, ol aanan hagami, hagam tirfa'aawuu qaba? 1000 irratti 5000, 6000 moo, 1000 moo, kuma mee hagam tirfa'aawuu qabaa yoo ka jennu taate, shari'aan keenna walumaa galtetti nassin shari'aadha nisbaa beekamaa tokko, lakki tirfiin 10% irra hin dabrin, 5% irra hin dabrin, 20 irra hin dabrin, 50 irra hin tarin waan jette hin qabdu. Wanni agartanii shari'aan keenya bakka kanatti nama hurriyyaa keetteef mumkin qarshii 1000n bitee 5000tti yoo gurgurate hin dhorgitu. Haraamuman tahin malee kaa irra gurguratu taraadi gubniin keessatti hin argamin malee, yoo ka Rabbi godheefi dunyaa mobaayila kana bara duraa qarshii 5000n bitee amma qarshii 15,000tti yoo gurgurate man dhorgaan qabu. Li'annahu amma waagama isaati. Waagama yeroo kanaati. Tirfiin amma 15 maa irratti argate jechuun hin dandeenyu. Tirfii hanga hagana malee hin ta'u jettee shari'aan kenna waan murteessitu hin qabdu. Fedhu xiqqaa argate, fedhu guddaa argate. Laakiin اختلاف الأموال في سرعة دوراتها وبطئها، فما كان دورته سريعة قل ربحه في العادة، وما كان بطيئا كثر ربحه. مال عادته يوني والأبو ما إني جان دنيان كوني كدفي bitamee gurguramuu jira, kadafee gahee gurguramuu jira. Haguma daddafu saniin tirfiin isaa xiqqaadha. Kasuuta turu jira, haguma saniin tirfiin isaa bal'a. Kana akka mallaqa saniiti, dunyaa waan dalaganii saniiti wal dhaba. Ammallee bittaa gurgurtalleen ammatti immoo yoo ammatti ta'e tirfiin xiqqaa, yoo qaxarootti ta'e tirfiin guddaadha. Kanallee wal dhaba. Yoo ka agartanii ka ammatti qarshii 1000 irratti tirfii 200 kaahatu taate, yoo qaxarutti ta'e 500 kaawwatuu danda'a, tirfiin isaa hin caala. Akkamma ammallee gidee bittaan bittaa gurgurtaan kun illee waan bitamee gurguramu san keessatti tirfii wal dhaba. Yoo wanni kun waan isaan malee jireenyi hin danda'amne yoo taate, tirfiin isaa guddaadha. Yoo agartaniiti immoo wanni kun waan namni haajiyyaa ta'e yoo akka ta'u taate, qalla ribhu, ribxiin isaa ni xiqqaata. Wanni keessatti inni wal dhabullee akka aadaati. Kana keessatti shari'aan maa guddate maa xiqqaate wanni jedhamu jiru. Kanarratti hadiisa tokkocha jenneeti walii geessina. Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam guyyaa tokko nama tokko, Curwata, Curwaa ka jedhaniin tokko, Curwaa kana Rasuulli ergan. Deemiti diinaara kanaan hoolaa naa biti, hoolaa takka naa biti jedhanii erga Rasuul alayhi salaatu wasalaam. Ka isaan hoolaa takka biti jedhaniin hoolaa lama bitee dhufe. Hoolaa lama bitee dhufe. Hoolaa lama bitee diinaara takkatti tanaan boondii takkattiin hoolaa lama bitee, hoolaa takka boondii takkatti gurgure, hoolaa takka boondii takka Rasuul alayhi salaatu wassalaam fide. Fidee jennaan Rasuul alayhi salaatu wassalaam, "Abboo, akkamitti akkama nu an takka sitti kenne, takka biti jedhee sitti kenne, ati lama akkamitti bitte?" jennaan, "Akkamitti kan akkam ta'uu danda'e?" jennaan, "Akkanatti bar lama biteeni akkana takka gurgure, akkana godhee fidee," jedheeni. Rasuul alayhi salaatu wassalaam achumaan barakaa kadhataniif. Maal bittaa gurgurtaa kee keessa barakaa Rabbi si haa kaa'u jedhanii kadhataniif. Osoo biyyellee bite keessatti tirfii argate, biyya matanas osoo lafumallee bite tirfii keessatti argate Urwaan radiyallahu ta'ala anhu. Kanaafu tirfii amma laala, inni 100% tarrafe, 100% taarrafee, 100% taarrafuun dhoorgamu jechuu kennaa. Tirfii keessatti wanni hagana malee hin ta'u, haddiin hagana malee hin ta'u wanni jedhamu hin jiru jechaadha. Kanarraa warri majmacni fiqahaa allee kanarra jira. Wanni isaan qararan kanuma: ترك الناس أحرارا في بيعهم وشرائهم وتصرفهم في ممتلكاتهم وأموالهم. Waa hunda keessatti hurriyyaa qaban, bilisa, garuu haraamuman ta'in jechaadha. Warra haraama irraa fagaatu Rabbi nu haa taasisu. Naggaadota keenya haraala irratti haa Rabbi nu haa tiisu. Haraama irraa warra fagaatu Rabbi nu haa taasisu. Khayrii guddaa Rabbi isaanii haa oolu, rizqii isaanii Rabbi itti haa bal'isu. Sagantaa keenya ka har'aa asitti raawwanna. Insha Allah warra kheyrii argatee milkaahu Rabbi nu haa taasisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.